Dhiyeessiin sanyii filatamaa oomishaa fi oomishtummaa qonnaa guddisuu fi jiruuf jireenya lammiilee jijjiiruu irratti gahee guddaa kan qabudha. Sanyiin filatamaan oomisha qonnaa dabaluu fi midhaan bu'a qabeessa ta'e oomishuu keessatti kan gargaarudha. Qonnaan bultoonni sanyii gaarii fi qulqulluu fayyadamuun oomisha isaanii guddisuu danda'u. Kunis jireenya isaanii fooyyessuuf gargaara. Bu'aan sanyii filatamaa keessaa inni guddaan oomishtummaa qonnaa dabaluu, midhaan gahaa argamsiisuu fi rakkoolee duraan mudatan akka hir'atan taasisudha. Sanyiin filatamaan haala qilleensaa fi lafa naannoo keenyaa irratti gahumsa qabaachuu isaa qorannoon kan mirkanaa'e yoo ta'e, bu'aan inni oomisha kennuu irratti qabu daran olaanaadha. Nutis kanuma bu'uura godhachuun sagantaa keenya irraa keessatti dhiyeessii sanyii filatamaa Yuunivarsiitiin Haramayaa qonnaan bultoota aanaa Dirree Xayyaaraa sababa qorraan miidhamaniif deeggarsa taasise irratti waan qindeeffannee qabna. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'aan afeerraa keenya. Yuunivarsiitiin Haramayaa naannoo Hararii aanaa Dirree Xayyaaraa keessatti qonnaan bultoota sababa qorraa hamaa bu'een oomishni isaanii jalaa miidhameef deeggarsa sanyii filatamaa taasisee kan jiru yoo ta'u, qonnaan bultoonni deeggarsa sanyii filatamaa yuunivarsiitichi taasifameetti illee kan gammadan ta'uu ibsaniiti jiru. Kimiyaa Adam jedhama, ganda Qaceelaati. Abookar Muuxii aanaa Dirree Xayyaaraati. Amma bakka inni itti argamu ganda Qaceelaa keessatti Hamadayni caamsaa ji'i nu dhufee nu dhahee jechuudha. Hedduu godda'amnee jirra. Amma gibirinnaan keenya nu cinaa dhaabbatee Haramayaa Yuunivarsiitii irraa dhufanii nu cinaa dhaabbatanii kuduraa fidanii akkaataa itti dhaabbannee itti fayyadamnu cufa takka takkatti nu cinaa dhaabbatanii nu garsiisanii jiran jechuu amma. Maqaan kiyyaa Aliyaa Ibrahim jedhaman jaan ganda Qaceelaa keessa aanaa Dirree Xayyaaraa. Awwanni asii argamneef sanyii Hamadayaatu nurraa balleesse. Haramaa Yuunivarsiitiin irraa gargaarsa kan gootuu fi asii walitti qabamne. Ashaarra bakka kanatti bakki nuti walitti qabamnee jirru kanatti hawaasaa fi yeroo darbee sababa Hamadaatiin kuduraan jalaa miidhamee jirus ni jira. Jinaaf rakkoon mudate kana Yuunivarsiitii Harammayyaa wajjin taane rakkoon kun waan nu qaqqabeef gama keessaniin deeggarsa sanyii nu deeggaraa akka jedhu xalayaa gara isaanii katabanne isaan irraa deebisaa arganne irra ooyiruu qotee bulaa keessatti sanyii deeggarsa nu godhanii oomisha kuduraa duraan gubate yookiin hamadaan nu jalaa miidhame sana bakka buusuuf akkuma amma argamaa jiru kana hojjechuutti jirra jechuudha. Akkuma beekamu sagantaan raggii jiru walta'iinsa waajjira qonnaa Dirree Xayyaaraatii fi Yuunivarsiitii Haramaayaatiini. Yuunivarsiitii Haramayaa teekinooloojiin adda addaa ogummaa bartootaatii fi bartoota ga'oomsuu fi akkasumas illee deeggarsa qonnaan bulaa gochuudhaan yeroo baay'ee aanaa haa deeggaruun kan gitan qabne akkasumas guyyaa har'aan tanaa deeggarsa sanyii kuduraa sanyiilee adda addaa kan nu taasisu jiranidha. Sanyiin kun bara darbe kana keessa Hamadee guddaatu qonnaan bulaa keenya kana dhahee jira. Qonnaan bulaa hedduu miidhee jira. Sanyii isaanii gara madaba 6,000 olii gala sanyii keegoonni jalaa miidhamanii jiranii. Kana hubatee Yuunivarsiitiin Haramaayaa naatu isin jiraa jee gaafa rakkoo ta'a nu barsiisuudhaaf sanyii kana nu deeggaru. Cabni qonnaan bulaa cophaa kiyya jee yeroo ammaan ta'an hojjetu jirutu. Akkuma beekamu Yuunivarsiitiin Haramaayaa yeroo adda addaatti hojii baruuf barsiisuu, hojii qo'annoof qorannoo hojjechuun maditti tajaajila hawaasaa hirmaannaa hawaasaa irra ni hojjeta. Akka carraa bara kana mootummaa naannoo Hararii waajjirri qonnaa aanaa Dirree Xayyaaraa keessatti Hamadayni yookaan wurjiin uummata qabeenya isaanii oomisha isaanii waan jalaa balleesseef guutumatti oomishni isaanii jalaa gabbee waan argameef gargaarsa akka nu gootan jedhanii gaafii nu gaafatanii gaafii isaan nu gaafatan sanarra dhaabbannee sanyii kuduraadha. Kan yeroo gabaabaa gahuu kan Hamadee sanis dandamachuu danda'u gosa 4 qurumbaa, qoosxaa, kaarotii fi isaan kana qabannee dhufne jechuudha. Akka gargaarsa isaanii ta'uu dandeenya. Hojiin guddaa nuti dhufneef kan. Akkuma beekamutti Yuunivarsiitiin Haramayaa tarsiimoo mootummaan nu kenne keessaa barsiisuu qorannoo fi dhimma hawaasummaati. San keessaa harroonni aanaa Dirree Xayyaaraa mootummaa naannoo Hararii keessatti argamne dhimma hawaasummaa keessa isa tokko.
akkuma beekamutti yuunivarsiitiin Haramayaa daangaan qabu, naannoon qabu hojiiwwan hawaasummaa ta'uu, qonna irratti haa ta'uu, baruu fi barsiisuu irratti mootummaa naannoo Hararii wajjin hojiiwwan bal'aa hojjenna. Garuu amma wanni guddaan asitti argamneef aanaa dirree xayyaaraa, ardaa dirree xayyaaraa keessatti akkuma beekamutti barana sababa hamadaatiin qotee bulaan baay'ee miidhamee ture. Nutilleen bona kana qonnaan bultoota dubartoota 62f shanyii qaccee raabsinee turre. Tasa hojii san ni hordoffiidhaaf gizee dhufnu qotee bulaa baay'een lafti isaa hamadaan dhoomtee argine. Akkuma argine sanitti hogganaan qonnaa aanaa dirree xayyaaraallee hogguma san rakkoo kana nu wajjin ilaalee yuunivarsiitiin qaama ummataati waan nu deeggaruu dandeessan kan jiruun xalayaa qonnaan bultoota miidhaman 363 maqaadhaa fi gandaan adda baasee iyyata yuunivarsiitii fideessan irratti hundaa'uudhaan akkuma beekamutti hamadaayni kun as qofaa miti. Naannoo Haramayaatis bakka biraatis bakkawwan hedduu dha'ee jira. Saniif yuunivarsiitiin waan qaburraa gosa kuduraa 4 qosxaa, kaarot, baharoo fi kurumbaa naannoo kanaaf ni ta'a jennee itti amannee qotee bulaa 363f finnee akkuma argitan kana raabsinee haala ittiin dhaabbamuu hubannoos kanneen jirra. Hawaasni naannichaa kanaan dura sanyii facaasanillee sababa qorri cimaan bu'eef midhaan isaanii jalaa badii akka ture ibsuun rakkoo kanaan oomishni isaanii irrachuun rakkoo jireenyaa keessaa akka seenan himuun amma garuu sanyii filatamaa argatan kana bakka buusuun deebi'anii oomisha isaanii jalqabuuf abdii kan itti hore ta'ullee ibsaniiti jiru. Hamadayni limmata bishingaarraa qabi, boqqolloorraa qabi, waan kuduraa takka amma akka agartu sana agarteemi tanallee tana cufallee akkasitti nurraa baddee jirti. Guutumattu amma laal tanallee sila agartee amma baharootunillee nurraa baddee jirti jechuudha. Bakka tanaa fi haalaan gammachuu akkatti rabbumaa beeka malee nuti zaamneetu hin beeknu hedduu gammanne akkana nu yaadattanii nu laaluudhaafu. Eenu baddee hamadee balleesse. Kun olaala urdachiin cufte kalma dirreetan. Wanni hamadeenii dhaqqabe. Guutumatti kun kalma qullaadha uruun cufte. Jimaa waa takka muknilleen barzaa muknilleen hafuutti waddeessi loonii caranilleen hafuutti hin jiru. Guutumatti hubate. Sanyiin hawaasaaf kenname kun sanyiilee duraan beekamanii fi faca'anirraa adda kan ta'ee fi oomishni isaa guddaa haala qilleensaa fi lafa naannoof mijataa akka ta'eef qorannoon kan mirkanaa'e ta'uu ibsuun sanyiin kun midhaan gaarii fi bu'a qabeessa kennuu irratti kan filatamee fi rakkoolee duraan mudatan akkaan hir'isuuf kan gargaaru akkasumas sirnaan itti fayyadamuu fi kunuunsuun oomisha guddisuu fi jireenya qonnaan bultootaa jijjiiruu irratti bu'aa guddaa kan qabu ta'ullee ibsaniiti jiru. Sanyiin Harammayyaa Yuunivarsiitii nu dhiyeesse kun yeroo jechuun gosoota sanyii jiran irraati adda. Tokko maallaqaan hin bitadha yoo jette gabaa irratti hin argattu. Maallaquma keenuu jechuudha. Kanaafuu qaalii kan taate ammas dhuftee yeroo kana yoo dhaabdu torbaan 3 keessatti madabarratti guddachuu dandeessi. Torbaan 3tti madabarra guddatte jechuun tiraanisplaantii gochuu dandeessa jechuudha. Kanaaf erga tiraanisplaantii gootees immoo guddinni isaa kaanirra maruunsaa pirootiinii inni namaaf kennu
baay'ee bareedaa waan ta'eef oomisha irratti gahee guddaa qaba gosti sanyii kanaa gosti isaan nu fidan. Arfansaa keessumaa kaarotiin gosa ajaa'ibaati. Maaliif qotee bulaan keenya yeroo hunda bitaa akka hin deddeebine sanyiin amma dhufe kun takkaa facaasanii isa booda ooyiruu irratti tursiisanii sanyii irraa baafachuu kan danda'anidha. Kana itti yaadee yuunivarsiitiin kun qotee bulaa akka fayyadu hubatee fedhii qotee bulaa deebii akka kanaatti nu kennuu isaaniif baay'ee isaan galateeffanna. Wanni adda godhu sanyiin kun sanyii qoosxaa, kurumbaa, akkasumas illee kaaroot, baharoo kanneenidha kan irra raabsamaa jiru. Sanyiileen kun wanti adda godhu vaaraayitiin isaa sanyii gosa qorra dandamachuu dandeessuudha. Haala teessuma lafa keenyaatii fi qorraa wajjin wal bira qabamee sanyiilee jiran akkuma beekamu kurumbaa fudhannee fakkeenyaaf kurumbaaleen amma kan nama jiran kun gosa dhiiroo jedhamu gosa qorra dandamatu akkasumas baharoonis gosa qonna sanyiileen jiru kun sanyiilee jiran keessaa gosa dandamachuudhaan adda jedhamee haala teessuma lafa keenyaatii wajjin ilaalamee kan dhufedha. Sanyiileen kun sanyiilee kaan irraa xiqqoo inni adda isaan godhu sanyiilee oomisha gaariis ni kennan magaalaa irrattis barbaadamuudha. Qorraas ni dandamatan. Dheebullee warra dandamatu dhukkuballee ni dandamatan. Sanyiileen tun wanni isaan adda godhu kaaraakteristii yookaan amaloota akkanaa qabanii jechuudha. Sanyii filatamaa dhiyaate kana irratti qonnaan bultootaaf leenjiin hubannoo kan kenname yoo ta'u, leenjiin kun akkamitti akka sanyii filatamaa kana sirnaan madabee irratti biqilchuu fi kunuunsuu akka danda'an irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u, qonnaan bultoonni leenjii kanarraa hubannoo gaarii argachuun oomisha isaanii guddisuu akka danda'anillee ibsaniiti jiru. Hubannoon otoo sanyii kana hin kennamin duratti kan ture tokko leenjii ture. Keessaa filatamanii namoonni bishaan qabanii, eela qabanii, namoonni dandeettii hojjechuu qabaniif leenjiin kennamee ture. Leenjiin erga kennamee sana booda immoo dachee isaanii akka qopheeffatanii xaa'ootti qophii lafaarraa akka eegalanii xaa'ootti gochuu akka qabanii madaba seeraan qabachuu akka qabanii inumaa biqiltuun madaba irratti yoo kunuunfame gaafa ooyiruu irratti darbee tiraanisplaantii ta'u waan nama rakkisneef xiyyeeffannoo guddaa goonee madabaa fi qophii lafaarratti gorsa kennaa turre jechuudha. Akkuma beekamu sagantaan irraa kanarraa adda godhu yeroo darbee sanyii wayita kan nama koo daaletti kan namaa ture qonnaan bulaadhaaf qofa kan namaa ture har'a wanti adda godhu barumsa lafarra kan nameefi piraaktikaali qonnaan bulaaf hubannoo kan nameefi yuunivarsiitii Haramaayatii fi waajjira qonnaa keenyaatii waliin ta'uudhaan barumsi lafarra kan nameefi erga hubannoo kana fudhatanii booda akka qisaasonni sanyii kanaatis hin dhufne itti fayyadama sirriitiin bishaan xiqqaadhaan akka fayyadamuu danda'an qonna manduubee kan milkeessuu danda'amu irratti hubannoo kan nameefi kan gaggeeffamaa jirudha jechuudha. Sirri yuunivarsiitiin Haramaa kana dura mootummaa naannoo Harargeetii wajjin waajjira qonnaa wajjin seektaroota bulchiinsa mootummaa naannoo Harargee keessa jiran hunda wajjin qindoominaan hojjeta. Keessattuu waajjira qonnaatii wajjin yeroo adda addaatti yeroo hongeen dhufes sanyii filatamaa hongee dandamatu san kennee uummata keenya oomishaa fi oomishtummaa isaanii akka fooyya'uuf gahee guddaa taphachaa turu. Inni kunis keessa tokko. Yeroo hedduu leenjii gosa adda addaa ogeessota sadarkaa jiraniifis kennaa ture. Hojjettoota misoomaa ogeeyyii sadarkaa naannoorra jiran, aanaarra jiran, gandarra jiran leenjisaa turre. Hawaasas leenjii qabatamaa akka dur haasa'umaan inni osoo biraa deemuun ta'in oomisha kana akkamitti oomishuu qabanii, sararaaf sarara jidduu akkamitti dhaabuu qabanii, yeroo kan bishaan obaasuu qabanii, yeroo kan haramuu qabanii, waan silaa tajaajila kuduraaf muduraa fi midhaan biraa barbaachisu hunda leenjii qabatamaa ogeessotaafis hojjettoota misoomaatiifis hawaasa qotee bulaa teknooloojii kana fayyadamuufis kannaa turre jirra. Kunis kaarraa kunis san keessaa tokko kannaa jirra. Uummanni immoo gammachuun taqabbalee qabatee yuunivarsiitii Haramayaa akka madda beekumsaa fi madda qabeenya isaaniitti ilaalanii gammachuudhaan yeroo nuti ture yuunivarsiitii Haramayaa yoo jedhamu akka haadhaa fi abbaa isaanii ilaalan hawaasa hedduu gammachuu qabanii gammachuun isaanii kunis nu onnachiise tajaajila kana caalaa uummata kanaaf akka nuti hojjechuu dandeenyu nu kakaasa jechuudha. Kanaaf mootummaan naannoo Hararis hawaasni keenya teknooloojii kana fudhates galata qabaa jechuudha. Waan ati fidde namni sirraa fuudhee itti fayyadamee jiruusaa fooyyessuun laafaa waan hin taane. Amma wanni guddaan maali? Kuduraaleen baay'inaan amma naannoo Hararittis godina keenya bahaa kanarrattis kuduraan Harargee ni beekamna. Wanni guddaan amma maali? Kuduraan wanni duraa
itti yaadamu qophii madabaati. Kuduraan qophii madabaa irratti hanga nuti barbaannu san bifa nuti barbaannu saniin akka nu tolu qophii lafaa san dikee teenya ta'a naannoo sirriitti itti naquu danda'uu qabna. San booda hoo haalli bishaanii aramuu sanis cinaa wanni guddaan cinqeessuu dhabuudha. Amma yeroo hedduu hubannoon jiru maali madaboota hedduu irra gisee arginu shanyii hizaaba malee naqan. Hizaaba malee gisee naqan wanti sun ni qancarti. Silaa amma fakkeenyaaf amma kurumbaa guyyaa 20 nayixee jechuun guyyaa 5tti ni biqila. Guyyaa 5 biqilee torbaan 3tti ooyiruu dabarsita. Yoo qancaree hoo guyyaa sirraa dheeressita. Dhukkuba adda addaatu isa dandamata. Qaama inni barbaade silaa dabarsuu dandeessu sanillee argachuu dadhaba. Maaliif qaamni isaa sun yoo madaba sanirratti jabaa ta'ee bareedaa ta'e bakka feete yoo dhaabde bu'aa silaa ati argachuu irraa barbaaddu san irraa ni argatta. Asin dhukkubsate qaama hin qabu yoo ooyiruu dabarsite aduun guyyaa takka qilleensi guyyaa tokko goggogsee darba. Saniif madaba irratti xiyyeeffannaan guddaan qabamu qaba. Hojjetaan misoomaa ni jira, ekspertiinis anaan ni jira. Muuxannoo hedduu qaban nuti anaa hizaaba malee hojiiwwan hedduu dalagaa baane hubannoo hedduu qaban. Saniif dursi madaba irratti yoo madaba irratti dhimmi bade bakka achirratti hafa. Saniif nuti amma wanni xiyyeeffannaa guddaa hannee madaba irratti isaan garsiisne madaba irratti hubannoo cimaa yoo asirratti hanname bu'aan argamu sunillee bareedaa ta'a jennee yaadna. Qonnaan bultoonni sanyii filatamaa argatan kana sirnaan itti fayyadamuun oomishaa fi oomishtummaa isaanii guddisuu akka qabanillee dhaamaniiti jiru. Bakka san buufneeti yoo rabbi jedhe akkasitti eega rabbi dalagannee ilmaan keenyaafis waan sila alaa binnu ooruu teenya keessa fayyadamnaa jechuudha. Amma jiruu amma qaalootii tana keessatti foon qaaliidha. Foon nama dulloomsaa amma yoo hedduu nyaatte kuduraan dhukkuba sirraa ittisa. Vaayitaaminaas ilmaan keenyaafillee nuufillee jechuudha. Hedduu wallahi bakkaan if kaa'uun dhabeen amma akkana dhufanii miidiyaadhaanis akkana nu ilaalanii ooruu teenyaas akkana nu ilaalanii akkana nu cinaa dhaabbachuu isaaniitiif wallahi hedduun itti gammade eega rabbii galatoomanii. Akkana nu ilaalanii gargaarsa nu godhuuf hedduudha. Gammannee hedduu nu dhagahamu jirti. Rabbiin umrii isinaa dheeressu inni du'aa isinii goona gaa. Warra nu yaadateef warra dhufee nu ilaalallee umrii isinaa dheeressu. Umrii barakaa isinii haa. Qotee bulaan keenya duras dalaguu ni beeka waan ta'eef shanyii isaanii kennine nuus isaan jalaa nafu. Tokko namoonni nama shanyii fudhatanii namoota madaba qopheeffatanii torbaan lamaa dura taa'anii amma erga fudhatanii galanii booda maal gochuu lafa sana xiqqisha haareessanii deebisanii shanyii irra buusu. Kan ammoo akkuma shanyiitti kennine kana boorus jala deemnee madaba irratti ni buusisiisna galmaan ni ga'u jechuudha. Yeroo ammaan tanaa yeroo qonna arfaasaa waan ta'eef sanyiileen kun qonna arfaasaa kanaaf mijataa waan ta'ee jiruuf tokkoffaa qonnaan bulaan hubannoo fudhatee jira. Hojjetaanis ni jira. Qonnaan bulaa kanaaf sanyiin tokko kennameefii jira. Qonnaan bulee amma jiran kana keessaa hedduun isaanii warra haadholii hoo'isanidha. Warra daa'imman qabanidha. Tokkoffaa sanyiileen kanneen ijaarsa qaama daa'imaatiifis murteessaa waan ta'eef lammaffaa maaddii guutuu keessatti kan ramadamu waan ta'eef qonna isaanii daa'imaaf murteessaa waan ta'eef waan kana abbummaan fudhatanii hojjetaa qonnaatiin deeggaramanii ogummaadhaan deeggaramanii akka hojiirra oolchan dhaamsa dabarsinaaf. Qophiin hawaasni qabu hedduu bareedaadha. Waan shakkiin qabu kana jireenya isaanii keessatti dabalanii jireenya isaanii fooyyessuuf shakkiin qabu. Shanyiin kun immoo shanyii baay'ee fooyya'aa fi gatiin isaatiif magaalaa irratti baay'ee ol ka'aa fi kan hin argamne fa'aa kan akka carraa nu biratti argame. Kanaaf yeroo gabaabaa waan ga'uuf isaanis akka qabeenya isaanii qabatanii jiruuf jireenya isaanii nyaachuu qofaaf osoo hin ta'in gabaafis oolchanii galii akka argatanii waan gargaaruuf hawaasni keenya kana akka nuti eegisanii fi akka ifi eegansanitti hojjetanii jiruuf jireenya isaanii fooyyessan abdii jiruun qabu. Amma akkuma argine kanatti hawaasni illee baay'ee gammadee jira. Nuti illee baay'ee gammannee nu dhaga'amillee jira. Maaliif hawaasa
hamadaayini kun dha'ee akkuma gartan kana galiin isaanii jimaa irratti kuduraa irratti warra hundaa'e akkuma argitan kana barbadaa'ee dirree fakkaata. Kanaaf hawaasni lakkaa yuunivarsiitiin Haramayaa waajjirri qonnaa aanaa keenya waajjirri qonnaa naannoo keenya lakkaa nu dhaga'ee jira nu arku jira akkatti dhimmamee yuunivarsiitii dhaqanii shanyii kana jala bu'anii hordofanii nu fidanii nu hiruu isaaniitti baay'ee gammannee jirra. Shanyiin shanyiidha amma fardiin qotee bulaaf shanyiidha. Yoo shanyiin qabaanne ati nama rasaasa qawwee qabatee rasaasa hin qabne sanii jechuudha. Kanaaf shanyii argachuu isaaniitti baay'ee gammadanii jiran hubannoo karaa hoggansa aanaatiinis hojjettoota misoomaatiinis nutilleen hubannoo kanneen jirra. Shanyii kana fudhatanii kaayuu osoo hin ta'in wanni nu dura jiru ganna carraa gaariidha. Bishaaniifis hin dararaman. Amma unkurrii kun hanga gayutti roobni afraasaa ni dhufu. Saniif bishaaniif illee hedduu hin dararaman akka bonaasan. Saniif shanyii kana fudhatanii naqanii itti fayyadamuu xiyyeeffannaa guddaa akka itti kennan hawaasa hubachiisnee jirra. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa keenya deeggarsa yuunivarsiitiin Haramayaa hawaasa aanaa dirree xayyaaraatiif taasifame wajjin wal qabatee isin biraan gahaa turre kan hanga ammaatti hordofaa turtanidha. Sagantaa keenya isin biraan geenya irraa isa qo'a guddaa barattaniif akka hubattan abdiidha qabna. Torbaayyoo Rabbijee sagantaa biraatiin hanga wal agarrutti torbaan kan nagaa kan jaalalaa isiniif haa ta'u jecha nagaatti.